maffamaa jira. Dubartiin dhiirri kiristaanni islaamni mirga wal qixaatiin mana kana dhufee yoo barbaade keessa ciisee gargaaramaa ture. Adda garuu jalatti waa biraa abshir mubee wallaahi jechuun ati kan sabaatis kanaaf sin jenna beektaa jechuun namoonni tokko tarii namni beektaa mubee yeroo tokko namni si arrabsu dubartuun akkuma malee lafuun illee kan mubaarakii qophaa'e baana billimsin guyyaa eeggataara malee. شوف الله أكبر كم مبارك يجي لي أبا ما بعد متى نبدا إله إلا الله يا رب ماجد حبيبي حبيبي والله ربي ما تعالى سيرك جرر هدية برا كذا سوتشون نمني كنا برا كنا من نقول الحمد لله إيسي أما namni si xiqqeessuuf deemu fumaa xiqqaata malee nama wanti fidu hin jiru jedhe atamoo hojii kan kana namni dammoo wanti siif kennaa kennuuf jabaattee haa hojjettuuf malee namni kun waliin sitti hin tinaa jechuu miti si galee kanaaf koontiin hojjedhu hojii kan keetti fuufii badhaasni sii kenname kun hundi siif mala xiqqaata ammallee kanaa oltu siif mala bartaa Anchor soji jira umataka duba de ini sinjira bibi nanjibines nanjibus eshi gamachu ke sanif sadda me warri ege dumuju Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ni gamachu ke sakasin amma sin najirta lalum barbadasin Wallahi mu beeku kun sitti xiqqaata inshallah yeroo dhihootti ji'a tokko tunguutiin torban tokko keessatti miliyoona 2 galteen naannoo waliin kabajnu rabbiin waa taasisu sitti xiqqaata jaalala moo isa nam tokko siif barreessu hin laalinii ummata si jaallata waan ta'eef kan jaraa sitti mul'atin kan keenya sitti lakki anna arrabsinaan wallahi yaa saudii sala maal an wallahi arrabsamina kun azjala kutaana wal nyaachuu jammaran Angkutan abin asomni. Ummanni yoo xiqqaate kennaa shan birdiinsi shan kanaa waliin birdiinsi shannaa kennanii jennaan wal nyaachuu eegalan. Ana maal tuqqire maal kola tuqqeen. Eessa deebiraatti bartayyi asitti wal nyaachuu jammaran deemaan jedheen. Biloo kaman qaba. Deemaa mana biraatti bannaata manni kun mana sin keessatti waan barbaadan siin jedhan illee nuti si jaallannaa hamma malee si jaallannaa rabbiin umrii kan keessi fadhee amiin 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 bara baraan yaani waan guddaa nutti agarsiisu rabbiin si haa taasisu bakka guddaadhaan si haa ga'u waa hedduullee jechuu hin beekuu hin danda'u garuu immoo rabbiin milkaa'ina kee nu haa agarsiisu baay'ee tokko si jaallannaa abbaa miskiinaa keenya. Memang aja tamastara tuh, ya ada ken, ya ada milenial tuh kotok aja butuh rafi, ya ada aja nama katanya, ya ada ken tuh, ini aku boleh segari. mube insyaallah masyaallah baka gammanne uluma galatti mani kun mana keeti miti mana sabati foto keetu fi qama keetu rajira male kana ka tabahan kebira tarre guyyaa tokko jagim jaajaba si goona insyaallah guyyaa tapha keetillee haa dhufu guyyaa tapha keetillee si duuba jirra mubee asmaan guyyaa isaa ittinu jabaadhaa sabni oromoo wallahi kana mo'atamte taanaan mubeen oromoo hundaan wal dhabna kanaafi maashaallah wallahi hedduu gammanne oromoon baga gammaddanii manni ka mubeeti mitan akkasi fudhadha yeroo baay'ee wallahi waan hiriyaa mubee osoo hin taane dhugama jirtu akkasi wanni manni saba tokko fayyadu arra ijoolleen amaaraa wanni sadarkaa akkas ol fudhe mubee ol dalaydee fi miti yoo dhugaa dubbanne jechuudha karaa kana hunda mubeetti mul'ise hedduu galatoome sirraa nama wanda baradhee irratti qarqaasa namaa keessatti shamarranti namira dhaabachuu irratti waan kana hunda sirraa fudhanne mubee dhugaa dubbachuun hedduu galatoome waa guddaa nu barsiifte namummaa namaa wal jaalachuu tokko ta'anii deemuu naannoo addaan qooduu dhabuu ijoollee teena shamarran teena tuffachuu dhabuu waa kana hunda akka sabaatti sontaan akka nama tokko saayikooloojiitti sirraa fudhadhan dhugumatti dubbadha. Kanaaf hedduu galatoomis galata siin mala shamarran teennallee hedduu galatoomaa akkuma mubeen isin kabajutti kabajjanii hundi keessanuu
xiqqaa guddaan isin jechuu barbaada. Guyyaa tapha keetiitti nuun haa ga'u. Guyyaa meeqaa hafe mubee? Guyyaa torba tafa. Maashaallah. Abshir jedhi. Si duuba jirraa sin jedha. Guyyaa sagal tafa. Guyyaa sagal tafa. Si duuba jirraa jabaadhaa sin jedha manni mana Oromooti. Mana keetii miti baga gammaddee. Miliyoona taanaaf tokko tuqaa jaha osoo hin taane ganaa miliyoona jaha galta inshaallah. Wanni gartee wanni si dhorku jiru Oromoon gugurdaa qabna nama qabna. Kanaafuu mubee jabeessaanii deemuu qabda rikaardii cabsuu qabda. Yoo dhugaa dubbanne kas hin geenne ka onlaayinii kanarra teettee nama arrabsitu ganda keessa fiitee namni tokko fiituyyuu miliyoona 4-5 qabdi. Mubeen ammoo abbaa sabaa abbaa hunda waan ta'eef haadha namni ati dheengadda ijoolleen mana yaalaatti dhayitee mana yaalaatti wareegama nama tokko lama kafalaa jirtu bichaan dhugatti yoo dubbanne. Ijoolleen gaafa agartee ijoolleen miskiinnaan haati irraa duutee maatii isaan gadhaabde qufti. Sheenni gaafa doktorummaa sii kennanis akkanaan lafaa siin kennine beek du'aayii waliin sii kennamte dhugaa dubbanne. Namni si cabsuu hin danda'u. Nama rabbi ol fuudha immoo namni cabsuu hin danda'u wallaahi akkasi fudhadhu. Yaqeeffadhu waan kana hundaaf namni shamara Oromoo bira dhaabate. Namni shamarran Oromoo biyya keessaas mataan jaraa qaqqabde mataa wal qabe tokkosi dhugaa dubbachuudhaaf. Namni shamarran tan ubbeessisee bakka namni dhaabu dhaabe atis ofirra wallaaltu rabbi walitti ammoo si sadarkaa kanaan kan ga'e ijoollee mana badaama osoo hin tuffatin ijoollee rakkattu osoo hin tuffatin ijoollee beeloti osoo hin tuffatin rakkataa ganda keessaa manguddoo osoo hin tuffatin yoo mubee jedhanii sagalee si erganii sagalee isaaniin soyitee dhayittu si maa ijoollee meeqa qabna Oromoonaa miliyoona meeqa qabna wayita Masrii jirtu teettee lallabdee nama san soyita Suudi Arabiyaatti Masriitti bakkoota adda addaati jechuudha. Namoota meeqa kan ulaa akka hundanneen kan gammoo rabbiin galmee san harkaa qabu harbee harkaa qabee jiru galmee san hundaa. Galmee san ammoo gartee gara jaalalaatti rabbi si haa jijjiiru duniyaa rabbi si haa jijjiiru rabbiin ol si haa fuudhu gartee qabeenya gurguddaa hodhadhu rabbi qabeenya gurguddaa gaafa sii kenne qabeenyi sun hundi sammuu amma artiin qabdu sanatti fayyadamta. Tokkoffaa nama hinaaftu laal hinaaffaa ona jedhu sammuun qabdu. Gandaan nama hin qooddu. Sabaan nama hin qooddu. Wanni kun si fayyada akka seenaatitti. Mastarabinnatiin maaliif jaalatan agartee gaadiyaa keessa deemee haadholee miskiina hundaa waan qarqaaru wanni sun marti sirraa fudhatame. Seegalee har'a da'oo keessatti ijoolleen olomaa'aan da'oo keessa deemanii nama qarqaaru sirraa eegalan. Hangamni waan kanaas yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Kanaaf jabaadhu si duuba jirraa si waliin jirraa haga rabbi fayyaa kennu nuu kennutti. Tumsa waa hundaa fiduu jabaadhu guyyaa kan keettun homa gahuu inshaallah anis si duuba jira akka hiriyaa tokkootitti si birallee jira inshaallah hundi keessanuu jabaadhaa galatoomaa isiniin jira. Ulfaadhu galatoomi habiibi na jiraadhu. Abshir mube. Ayyee yaada qabdu warri kaan. Yaada kenna dhala kun qabu. Yaada. Doktor. Yaada kee kennadhu. Wadda yaada kennattu. Isaa yoo walitti neefne bayyaa gurraacha uffanne lubbuu natti jedhe dura waa sitti maagiifte. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtanii fayyaadhaan nagaadhaan nuti keessan yommuu beekenya koongiraatuleeshinii. Inshaallah yeroo dhiyootti miliyoona 2 galtee gammachuu kee arguudha. Asidiin kan keemmoo qilee seentu jennaa asumaanuyyuu ati abbaa miskiinaati nama xiqqaa guddaadhaan waliin caalchisne asumaanuu immoo warri kakakamaame uumaasuun godhani jechuun nama yaani guddatetti akkanuma inaaf maatii naafaa jira dhiisi waa jira duukaan deebiini. Naa kanaafuyyuu jabaadhu sii waliin jirra geema kenkillee rabbii mirgaan si haa galchuu siin jedha qaalii keenya.